Diinatti deebi'ullee gamada shayxaanaa fi hawaan nafsee itti marte irraa naa hiikee. Laa ilaaha illallah. Maal nu yaadatti ruuhiin bada jaran. Maaluma taana ilma namaa kanarra nama nama dubbisuu dhabuudhaan Rabbitti tawassula tahutu jira, caalimaa fi jaahillillee. Nama salaamuma si gaafachuu dhabuudhaan haga dhaqanii isa qaddasanitti fitnama isaa baqa nama assalaamu alaikum isaan jedhantu jira. Fitnama isaa dheefa nama isinii isaan jedhantu jira. Summi meeshaalee Rabbi bakka ofii fedhe kaaya subhaanahu wa ta'aala. Yaa jamaa'a, yaa jamaa'a, duniyaan bakka isin jirtan san hin jirtu, achirra ol tara. Alayhi salaatu wassalaam dirqama Rabbi sirra kaaheen dhaabattee jirta jetteeni salaama itti qaraatee dabrita. Wanni ati bakka kana dhaabattee godhaa jettu tokkollee hin jiru. Yoo nama biyyatti qabrii gabbaruu mi'eeffate taate hujubaayyuu gabbartaa, ka sibiila bareeda argite, ka sibiila qulqulluu argite, ka sibiila qalama diban argite, koophiyyuu gabbartaa mima, dhagaa tuulamee gabbartaa mima, koophiyyuu gabbarta, sulula gabbartaa mima, laga gabbartaa mima. Ummata shacwadaataan ummata jim jedhe kama anaa fixate Rabbi nun taasisinii. Bifa akkanaatiin gartee dariiha nabii kennaa dhayxee rasuula Rabbii ziyaartee, Abubakriin illee dubbistee salaama itti qaraatee, erga nabii kennatti salaama qaraate, Umaritti illee salaama qaraatee lixu. Achi yoo gadi baate bakka dhayxu situ beeka. La'alla thawaaba soqaana kama masjida Qubaa'ii dhayxu natti fakkaata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kabajamoota obboleeyyanii fi jaalalleewwan keenya warri mawsima fi hajjii fi umraa keessatti madiinaa nabii kennaa ziyaartan alayhi salaatu wassalaam, naamusni masjida nabii kennaa seenanii ittiin salaatanillee adda jira. Naamusni rawda kabajaadha ittiin ziyaaranii fi Rabbi namatti anjessu raka'aa lama achi salaatanillee adduma of dandayaadha. Sanirra masjida nabii wayta ziyaaraaf dhufan alayhi salaatu wassalaam hanga qulqulleeffadhe jettu takka qulqulleeffata, qaama kee dhiqattee, wudu'a gootee, urgeeffattee, kafooliin badaan tokko sirraan dhoyne masjida nabii kennaa seente. Bismillaahi jetta, miila mirgaatiin seente. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Akkana jetta. Osseenteet bootaa laallattee ka nama tokko zahmaan goone tayyaa masidaa yoo masida keessa jiraatte achuma salaatta, tayyaa masidaa yoo rawdaa keessa jiraatte ammoo rawdatti salaatta. Rawdaa jechuun masida irraa ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة جد رسول ربي عليه الصلاة والسلام. من كيا في منبر جدون لمان caffee caffee jannataa irraa taate jedha rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ulamaan kenna achi seenanii sunnaa raka'aa lama salaatuun fadlii guddaa qaba jedhanii itti akeekan, radiyallahu ta'aalaa anhum. Ka hafuurri tokko afaan kee irraan dhoyne, bobaa kee irraan dhoyne, ka dayfi tokko sirraa hin guraan gurre seentee salaattee, adabaan kadhaa Rabbii keetii itti fuftee, sagalee kee ajjeeftee, zaata kan kee ajjeeftee, ibtigaa'a mardaati illaahi subhaanahu wa ta'aalaa kana wajjiin Jasanni nabii keenna alayhi salaatu wassalaam bakka atitti seentee rabbi dubbattu kana jira jechuu beeytee adaba barattee haasawa keessatti, jecha keessatti, dalagaa keessatti naamuusni yookaan adabni shari'aan rabbi nama adabde akkami jettee ulamaa atti maxxantee ulamaa gaafattee malaan waa dalaguu dhabdee bifa kanaan hujitti seenta jechuudha. Akhii fillaahi, kanarraa yoo baate nabii keenna salaama gaafatta. Bakka gartee kaayaa rabbi jedhee isaan kaayaman san dhayxe alayhi salaatu wassalaam irraa siixee haga faana afurii bayyaa dhaabattee akka awaammiin, akka jahalaan yookaa ummanni khuraafii sibiilatti of dibu san mataa itti irkisu san waan jabaa wahii dalage jedhee ka'abaa rabbii makkatti huccuun tuqee warraa galuun harka ka'abaan qabate namaan qabachuu dhabee yoo madiinaa dhufu dariiha nabii keenna alayhi salaatu wassalaam wayta dhufu dhagaa qabatee itti irkatee itti riqatee jedhu sun kuni martinuuyyuu mashruucaa miti, waan diina rabbii keessa jiruu miti. Kuni ummata gartee masqala gabbaruun adda sin godhu. Sibiilaa miti ati ka gabbartu, rabbi gabbarta. Rasuula rabbiillee alayhi salaatu wassalaam maqbaraa isaanii yoo dhaytu salaama gaafatta. Waanaa godhaan jettuun assalaamu alaykum yaa rasuula allah kay jetta abbo. Assalaamu alaykum yaa rasuula allah, nageenni rabbii isinirratti haa jiraatu yaa ergamaa rabbiitiyo akkay jetta. Waan rabbi geessisiin jedhe geessitee jirta, akka malutti qabsooytee jirta akka malutti yaa rasuulallah. Dukkanarraa ifatti lallaba keetiin baanee jirra. Ummata kan kee dhiiftee jirta karaa adii, halkanii guyyaalleen adii gubbatti dhugaan takka ta'ati dhiiften jirtu himtu malee jalloo fi dharti takka hin jirtu ibsite yoo ummataan irraa goraa jettu malee geessite. Yaa rasuulallah, ballagta الرسالة وأديت الأمانة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. Haga duuti sitti dhuftut dirqama rabbi sirra kaaheen dhaabattee jirta, ergama rabbiitiyo jettee salaama itti qaraatee xiqqo siiyta. Ammallee achi Abu Bakr Siddiiqin dubbiste. Assalaamu alaykum yaa Abaa Bakr Siddiiq, أول خليفة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa duraa, ergamaa kennarraa bakka bu'aa duraa kataate dhaabattee jirta, dhugaadha ifa baaftee jirta, ummataa dhugaa qajeelcha nabii kennarraa fudhatte dirqama baatee jirta jettee salaama itti qaraata. Waan shar'iin rabbii jedhi siin jedhe jettee bakka kanatti ulamaan maxxantee gaafattee achi siitee Umar bin Khattaab dubbifta ammallee. يا عمر أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أمير المؤمنين، يا عمر الفاروق، bakka bu'aa lammaffaa nabii kenna. Masjidni Qubaa awwala masjida nabiin kenna ganda kanatti galee ijaareeti. Xayyibatti yookaan xayyibatti yookaan baldatti maqaa madiinaati. Maqaan kun martinu bareeda urgooytuu biyya nama biyyoonfattu, biyya nama garteetiniin summii qabuu fi dhara islaamummaadhaa qabu ofirraa alatti gad dhoowwitu biyya akkasiiti madiinaan. Madiinaa bareedduu, madiinaa urgooytuu, madiinaa mi'ooytuu, madiinaa laalanii ijjiin quuftu, ta keessa taa'anii gab hin jenne, mati madiinaa aanjoytuu ganda akkasiiti. Kanaaf masjida Qubaa yoo dhaytu isaa jecha manaa kaatee Qaama kee dhiqatte, wuduu'a goote, waan Rabbi sii aanjesse waan urgaahu godhatte, isaaf jecha kaatee yoo Qubaa in dhayxee raka'aa 2 salaatte, du'aa'ii achi keessatti godhatte, umraa takkatti qixxooyti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yoo warra biyyaa tahee fi nama Rabbi itti aanjesse ka musaafira ka sagantaa ziyaaraatiif dhufee bootaa qubate achii qabu taate, akkanatti hujan akkas hin tarre. Ziyaaraan masjida Qubaa bifa amma an jedhu kanatti dhaqame umratti dhiyaata jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Umraa takka geetti jedha. Alayka bihaa, itti milkaahi. Carraan akkanaa akkas hin tarre. Nama hujii beeku tahi, ati nama dalagaa beeku tahi, ati nama tasbe fe'umaa gahu asirraa achi kaahee kanuma gartee qa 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 asuma taa'ee kanuma tumaa oolu hin ta'in. Ati nama jala hin deemin, shar'ii Rabbii jala deemi. Galaanni hajjii fi umraadhaa dhufu kuni yoo ati isa laaltee waa dalayde siin tara. Malaan waa dalaga, jahlii waa dalaga. Biyya isaa sheekotii suufiyyaattu jira, kanarraa waa baratee dhufa. Khuraafii sunnaa dhiiftee khuraafii fuutee galtee akka malee taata. Jabaadhuuti diinaa qulqulluu irratti hayyifamii. Masjidu Qubaa, masjida nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam guyyaa assanbataa guutuu isa ziyaarani. Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam guyyaa assanbataa masjida Qubaa'iiti ziyaara. Yaabbiinillee dhaqe, lafoollee dhaqe, masjida Qubaa ziyaara nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Gatii qaba. Man taxahhara fi beeytihi, namni mana ufiititti qulqulleeffannaa waan jedhamu dhiqachuun, sukaayachuun, filachuun, urgeeffachuun, wudu'a godhee urgeeffachuun mana ofiititti xahaaratu, summa ataa masjida Qubaa, masjida Qubaa'ii dhaqee, fasallaa fiihi raka'atayni, yoo achi keessatti salaate, kaana ka umraa, akka nama umraa godheeti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf waan dalaydan beeka, lafa jala waa gaafadha. Keessatti namni biyyarraa dhuftan, warri kalee ulamaatti mooyxa hin qabne, mooyxa ulamaa guddisa. Rabbi sodaadha. Mooyxa ulamaa jennaani nama wahiittu jamooma biyya loonii dhaqe, imaamaa tolfateet, areeda filateet, abbaa loonii bira dhaqe. Abbaan loonii horii isaa malee salaatan beeku, salaaman beeku. Haashee kana sehee horii jabaa naa kennu jedhee, "Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu" jedhee. Ahaa, kun kana quba qaba mooxxan qabu, nama ulamaa itti sii gaafadhaa jedheen. Ooltee bultee malee inni salaama mooyixan qabu, waan hukmii gaafate seheeti mooxxa isaan qabu, nama ulamaa itti sii gaafadhaa jedheen. Mooyxa ulamaa guddisaa. Karaa warra diinaatiif karaa ulamaa kanaan malee karaan hin jiru. Wahyiin samaawaata, tarikaan nabii kennaa jara biratti hafe alayhi salaatu wassalaam. Jara bira jira meeshaa waan taheef jecha jabaadhaatii ulamaa mooyxaa, ulamaa maxaqaa, ulamaatti dhiyaadhaa. Baarakallaahu fiikum. Wahi jettanii haadhaa bursa walitti guurtanii waan diinaan tahin hajjini umraa goone jettanii hin galinaa. Lafeedhan tiyya, qilleensatti aybaanee akkanatti shaasha irratti waa dubbachuu qalbiin nun feetu. Dhugamatti dirqamni itti nu geesse ammoo waa facaatee gurra namaa keessa buute, namni keenna fayyadamee nullee ajrii argannaa jechaaf aybaane. Silaa waan dalagee namni dhoyfateetuma gaafa qoloo adii uffatee dulmaa galgala qabrii mataan gaggara galee miilli ol deebi'e san ittiin badhaafamuu barbaada, mahsharitti ittiin milkaahuu barbaada. Haa tayu, dirqamni aynu baasee jira. Namni bifa kanaan qulqulleeffatee xahaaratee urgeeffatee masjida Qubaa dhaqee raka'aa lama salaate akka umraati jedhe Rasuulli Rabbi. هذا الفضل ذكره لمن يتطهر في بيته. فضل أما ركعة لما أجت صلاة أمرتك التايا جن كوني نما من أفيت تقول كل فتى بهيت أكي أجت صلاة كوام بران هملة صلاة مسجد قباء صلاة سملة أجرين أكنا نوم أكنا تي فرقما يو نمني إقرأ من قديد أكي أجت صلاة جراته. أما من صلى فيه كالعادة بغير قصد من بيته فله أجر وله خير عظيم، لكن لا يتوفر فيه الشرط المذكور. أجري قدك أبا بدأ سقاري رب الراء أرقتا هاتيوم أجرين. أما نمني كل كل فتاة وضوء قد إيه أرقي فتاة مسجد قباء قد قصده منابهات أك إيه أجتي صلان إن أجت صلاة كأمراتي جد أمكانا إن أرجعني ملء إيماني كوني كان أرجمو نما منا أفيتي تلك أتي ودأتي كل كل فتاة شتو قد أتي وان جران جروفي فولين إسانا ما تشيم إسيسو هندر كل كل تأي يو كان جن نمني أكا بيا توكو توكو هو فيه إجلتين ديم كاكالي هو فيه فنياني تلك كإسين سوسي أسبرين دن دين كون بالا قدوم فتاة ديم كون هرجة إسي قدوم فتاة ديمو أكملت أفلالتا يا كبجماكية ويا أبوليسكية أكملت أفلالتا نبينا حياء نروق جمالي نما هرجة تنبودا هدي جلتين ديمو ككون بالا تفتفو هدي جلتين ديمو كإسي إيسون دن دين نبينا هوريتين تفو هولتين تفو أفما أفيت تفا إنه مكان كان يا أخي في الله رب ما جديتي يا أخي ربي بردي ممكن كين هيفو حاسوا شما يا دا شما دلقا شما قلتي بلتي فكتا بلف وان ملائكة ربي أزاقو الرفقات بلفاف قشاشة أكنا بيرا أجولتي إفتي برا ديمتي وان أتيو دنيا دليدو أتي إفتي برا ديمتي كوني جزان إساء أتشت اللي ست قلوان تهيف جتشا وان ملودي سي ألشي برا ديمي وايو أتشت أيت إسالبني إساء أسر أتشت سفانة ديريرو سنسلني سفانة ديمو أست إفتي بران ديمي يا أخي إيغسي مسني قبا رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكن إرانوهما كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل أكما نبي كن نغرتي من أوفيتي تقول كل فتني قباء دكني ركعتين صلاة. أما الصلاة فيه من غير قصد البيت من غير قصد من البيت صلاة ركعني أجت صلاة من الرقصد أمله بل مر وصلى به أو كان من جيرانه وصلى فيه الفروض سكرا ديمو اتصالات يو كمان الله سنجيرا قد به فرض اتصالات كن اللي أجري قد أرقتا يرجى له خير عظيم لكن لا يتوفر فيه ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم إلا بالشروط التي قالها. أكا نبين كن أولاغا نبين كن جئين ثوابني أمرات أنا ما أرقما كيس الصلاة أكما نبين كن جئين ثوابني أبرانا ما أرقما ملئ يو قرتيتن أمو سكرا ديمو اتصالات يو كما نقبه واجب اتصالات وما إلى ذلك وأن كان يوكا إرى أرقم تاتي أجري قدتو نما كان أفجرا ثواب قدتو نما كان أفجرا قرو أجري نبي جريسان أجتي إن أرقتو كمن تطهر في بيتي ثم أتى مسجد قباء وصلى فيه جتشوكنا كان كعمرة جتشوكنا إن أرقتو أخي الكريم. كناف كوني زيارة ترتيبة مسجد قباء اتين زيارني إيغسي مسجد قبلتين اللي تايت زيارة يا رب ستي أنجس زيار غاريدة بك جرتين نكالي اتصالات مسجد قبلتين Osoo rasuulli rabbii zuhrii achitti salaatan raka'aa lamaan duraa Beeytal Maqdisitti salaatanii talamuu keessatti beeysifni itti godhame qiblaa jijjiirate gara Ka'baatitti fawalli wajhaka eesh shaxra almasjidi alharaam jechutu itti dhufe. Fawalli wajhaka shaxra almasjidi alharaam jechutu itti dhufe. Haasawa dheeratu ulamaa'aaf jira bakka kanatti waan amma daa'iyaan ay fuudhee irraa haasahee dhaqqabuu miti. Wanni nurraa eeggamu akka namoonni kenna ahkaamatti seenne jedhanii hin rifanne, warra rifatu jira tanallee akka warri nu duyda duubaan jirullee afaan kenna jalatti ilaalee ahkaamatti seenee waan arge baxaabbaxee ulamaa islaamaa warra haqaa fi haqiiqaa biyyaan gahuu danda'u hin ukkaamsine. Haasawa dheeratu jira waan osoo miilan dhiqatin kophemaan itti ol koranii amma ibsi godhamuun danda'amu miti. Haa ta'u warri masjida Qubaa'ii salaata fajrii borumtaa irratti dhagayame jedhama. Bifa kanaan garteetiniin ammoo masjida Qiblateenii ka ganda Banii Salimaa keessa jiru awaalii Madiinaa dhayxee ziyaarta achitti illee jarateen nat salaate. Jara gugurdoo jara oduun isii biyya jiru ka bara dheeraa kana duyda duubaan zamana dheeraa kana duyda duubaan akka waan kalee dheengadda lafa tana jiranii imala deemanii galaa jiraniitti hafuurri isaanii urgaa'u jaratu achitti salaate nabii kennaa waliin alayhi salaatu wassalaam. Masjida Qiblateyni jedhanii salaata zuhurii raka'aan lamaan duraa Maqdisitti, raka'aan lamaan boodaa gara Ka'baatitti Masjid Alharaamitti garagalee kanaaf masjida Qiblateyni jedhaniin. Ikhwaanii wa akhawaati, awaalii Madiinaadhaa ganda Banii Salimaa keessa jira. Yaa Banii Salima, diyaarakum tuktaba aathaarukum kay jedhe nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Masjidni Madiinaa qophaa'ee itti rabbi gabbaramee warri Banii Salimaa ka duraan achi awaalii Madiinaa irraa xaaranii dhufan masjidatti ollatti aysiquu barbaadanii jirraan achumarraa xaaraa jedheen nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Faanni keessan katabamaa jira, faanni keessan katabamaa jira. Yaa rabbi, yaa rabbi, afaan ulamaa'aa irraa ollaa masjidaatitti ijaaradha jechaa dhagayaa jirra. Afaan hawaasaa irraa ollaa masjidaatitti ijaaradha jechaa dhagayaa jirra. Aakhiraa daldaaladha masjidarraa bakkuma rabbi na razzaqe qubadha nama jedhu haga ammaatitti hin dhageenye. Ebalu ollaa masjida san jira jechuun ajrii guddaa jedhamee lallabamaa jira. Yaa osoo iimaanni kee cimaa ta'e, yaa osoo iimaanni kan kee fagoo tahe achirraa ay xaarte waan ittin hafini. Barii wudu'a yoo godhu mu'minni takkaan haa geessu, lamaan haa geeffatu, sadihiin haa geeffatu, yoo wudu'a godhu qaxaraata harca'aa bishaan humnoota ofiitiin inni dhiqatu kana waliin zunuubatu gadi jiga jedha nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mee maal tahe namni sujuudan goone? Mee maal tahe namni wudu'an goone? Hubadhu, namni aqiidaan qabne ka akka maletti rabbiin gabbaru hoo akka malu dhiise. Mee hubadhu, قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. ما الإنسان صلاتك يا أخي؟ يقول صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. أكا أنا صلاة أرجتنيت صلاة جد نبي ربي عليه الصلاة والسلام. أكاتان سني أكمي إن أكبو ستهم ديما وردينا بر حلقات علمي تبلبل مرة جرا بر أبدا أكمي أدون سني مي أكمي جداني أكني تربي جبراجي ركوني أكما شيككي يمينا لا لا جداني قراتين بكتناتني أكمي دعائين بكتناتني أكمي شيككي يناه بدا مي جداني سجودني كي يكون تهي ركوعني كي يكون تهي جد أغافتا. Teessumti tashawudaa kun hoo taatee tawarruka wanni jedhamaa inni iftiraasha wanni jedhamaa inni bakki isaa hoo eessa jedhamee gaafadha. Malaan rabbiin hin gabbarina. Wallaala moonatti ol deebiftanii saanqaa itti cuftanii isin keessatti gabbatee qananima duniyaa ka qananiitan kana caalima akka isinitti hin fakkeessine. Furdinni qaamaatii fi bareedumti malkiitii fi ilmii qabaachuun waan waani. Kana mararra malkii goomanii ilmii rabbii qabaachuutu irra caalaadha. Ilmii kanatu rafa'a wadii'an wadii'a aghnaa faqiiran ajmala qabiixan. Nama gadi bu'aa sanyiin isaa takkaa taariika hin qabne ol fuudhee saffaa fide diina. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. درجات مش درجة يا أخي، بل درجات. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. كوني كبجافي حرمة ربي والرديناتي كن رجاء إسان قلت ربي إروان ترجاء اتقلت نيتت كلمات وحيدة لا إله إلا الله ربنا مليه انجر جتشو رجان دونا أنا جدي رب رجال لمو ملائكتي جدي رجان صدفة أولو العلم جدي أولو المال جن أولو الطول جن أولو الأكل جن أولو الجمال جن أولو المنقبان جن، بل قال أولو العلم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أولو العلم كيف؟ بل هي آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. يا سبحان وان اسر راسا ولت غورتن تنامتي qajeelchituu tiyya ifa babbaatu qoma warra diinaa keessa jirtu jedhe rabbi. Sharafa jedhaani bar qur'aanatti deebi'a. إنه لذكر لك ولقومك. إنه لذكر لك إيش؟ ولقومك. شفت deebi'a. Eegasi yaa nama rabbi diinaa sii kenne ittiin teessuma laallatte argine, ittiin saffatti si lallaban argine, ittiin hortee horatte argine, aakhiraa hoo maaltu sii jira mee of laali. Takka horii biyya jiru, horooma biyya jiru, jarri kaleeta akka teen jirre guyyaa xullaaba qaraasisaa ooltee halkan dhaabata maqoo rabbii bultu, warra guyyaa saffatti waa dubbateen dandeenye ka cal'eensuma isaanii dubbii godhee rabbi biyyaan horate. Akkamitti of laalta maqaa keetii fi maqaa jaraa, maqaama keetiif maqaama jaraa hoo akkamitti of laalta? Yaa akhi, badhaasa asitti si ga'e, dubbatama asitti dubbatamte bushraa caajilaa naa godhi jedhiin rabbiin. Hanga guyyaa qiyaamaa yoo rabbi si qorate, ilmii an si barsiise maaliin dalayde maal goote yoo siin jedhe, halkanii guyyaa barsiise, halkanii guyyaa dacwesse, munkara akkanatti dura dhaabadhe, macruufa akkana bira dhaabadhe bakkaan gahe yoo ati jette, sadaqta haga rabbi siin jedhu takka kadhabta akka rabbi siin hin jedhu. Asitti ishee ebalu siin jedhanii namni matarratti si baata malee ifaajeen tee baddee xuriin tuuyidhaan kadhabtama siin jedha rabbi. Man baxxa'a bihi camalu lam yusri bihi nasabu. Sheeka akkanaati xullaaba hagana qaba, manqabaan isaa kana fakkaata, karooraaf tartiibni isaa kana fakkaataan qiyaamaa osin fuudhu. Yoo kana jennu tun ta warra diinaati. Maqaa warra diinaa kaluu tanan jiru hawaasa keenna. Eegaanillee eeggadhaanillee namni osoo nabii keenna dhaqqabdane nafsee nafiisa keessaniin bira dhaabattan ulamaa'a islaamaa bira dhaabadha dhaaltuu ambiyaa rabbii nabii keennaati alayhi salaatu wassalaam tarikaan rasuulli rabbii dhiise ilmiin samaawaata irraa gadi jibriil fide ka nabii rabbii barsiise alayhi salaatu wassalaam nabiin ummataan leenjisaa turan ulamaa kana bira jira gara maleen dhiiga isaanii afaaniin hin qabina garaanillee afaaniin hin qabina dhiigni warra diinaa summii qaba summii dhiiga warra diinaa kana namni afaaniin qabe du'ee qabriin galu osoo deemu du'a ma'anaa fixata qiimaa fixata hafuura isaattu ajaaya falan qabu falfala malee maaltu na dhibee of hin beeku hin nyaata hin dhuga kotteen hin deema saffaa oolee gala waan isa dhibe hin beeku waan isa dhibe biyyillee hin beeku walaakin inni dhiiga warra diinaa afaaniin qabee jim jedhe ولهذا كله علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى إيقسي بقي إن أيتا قند جرتين اتأولمت أجلاء الصحابة من المهاجرين والأنصار وردين نبي كناتين إسلام ما النفس نفيسة وفي أتشت قتينيتي إلمولي قتي قبلنا قتي لا إله إلا الله قند مكة إرى بكت مهاجرة جدني مدينة تكلم أنصار ور نفس نفيسة وفي تركبه ها برد آبته كنيتي كنف تجر كهوري كنف تجر جرتو اتدي دي مالي جروان اسين دلاي دفوان اسين دبتكي ربي بركاكا جرى حفور إساني ربي أرجيز بك جرين سن اتأوالم دايت الزيارة بكي الغرقاد يرانين واني أتجدت في قوتو كبران جيرو سلام قافت السلام عليكم يا أهل الديار من المؤمنين والمؤمنات أنتم سلفنا ونحن من آثاركم غفر الله لنا ولكم إذا كان جتت إنت اللتت قيا وهي كأن أكنت ركت بيرى بيته نرى أفو مليه نافو جتت إنت الله قد إرافو دمت إيقاسي أحدين دمت مسرع شهداء بكا فجرتين لينج ربي حمزة إلما عبد المطلب أبيرا نبي كنا أسد الله أتشتقم بفمه عبد الله بن عمرو مصعب بن عمير أتشتقم بفمته أيت زيارة جلسا والله جبل رماتات أكغاف الصحابة في رسول ربي مشقيك أبسيسيت دايت زيارة جرى انت اللي تأسية تجرتي ان جت اكنوا مت دعائي قوتا جبل أحد اللي قمكي جرى قمكيتي تأجلالت جبل أحد قال فيه عليه الصلاة والسلام هذا جبل يحبنا ونحبه غار نجالة كنولي إسجالا نجل نبين كين عليه الصلاة والسلام قالتها هذا أبو الرجال نبي كين قد إسسينو ديت نبيين نبي جبان توا إرابوفتو ميتي جالا لتوا إسابوفتو ميتي غارة جالتان أقر أفمن شرح الله صدره للإسلام أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن شرح الله صدره للإسلام نمني قم إساء قلبي إساء أني إساء إسلام ما ربي بل إساء كإني إفا ربي إساء إراته إرتجرات إسلام ما أكنما ميشا كان أبي قلبي إساء قويده دبته hin amana yoo jedhu akka nama maslaalii malee sama'ii koruu hedduutitti itti ulfaate zambiin qara isaa doomsite guddinna hamilee maqaba akka ambaa tahuu yaaduu maqaba dhara jaalatetu zulmii jaalatetu waan badduu inni nafaan dhawatetu gad isa harkisa dhiisuu dadhabe bor jedha achuma jira iftaan jedha achuma jira iftaan kaani jedha achuma jira waggaa kana jedha achuma jira osoo akkanatti deemu shahaadaan afaanii baatee isa buute shahaadaa malee fuula rabbii deema salphinna dawaama salphinna abadal aabaad salphata eeggadha ganda jara teenna هذا جبل يحبنا ونحبه قال نلي جالن كإن اللي نجالة جل نبي الرب عليه الصلاة والسلام جبل أحد قال مكاكب قال مكامكب قال نجالة كنلي إسجالا نجل رسول ربي عليه الصلاة والسلام guyyaa gaafa tokko rasuula rabbii waliin Abubakrii fi Umarii fi Usmaantu achirra jira. Hin sosso'e. Sabadhu yaa Uhudii hoo jedheen rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Sosso'in jedheen duyda kee gubbaa nabiyyii fi ka nabiyyii dhuga oomse Abubakriin baana. كربين دوغا أمسي كدوغا بير دابته أبي بكر بان وشهيدان جتشون عمري في عثمان تدوي دكي قبا جرا ها سوسين جل الرسول ربي عليه الصلاة والسلام مسرع شهداء شهداء أحد ساها مدينة نبي كينا كي ستائي هل كنرى sa'a tokko haasoyna nama geeggessaa jiru ma'anaan isaa sa'a 7 jechuudha. Sa'a 1:08 lallaba tana lallaba gurra nama maraa keessa seente haguma ani kottoonfadhe kana samaraa itti naa godhee gurra nama maraatiin gahee nama hawwiin ardii tana ejjechuu itti jiru mara aanjaa rabbi naa godheefi kitaabbiin mana tuultanii bira teettan kana irra muktasara gabaabaa hidaa hadiisa 40tti dalagaa أعداد كتابا كأتي ملقا بتمنى كيتو في هجنا فجس قرأ في هجنا قرأ جن كان الرنقابة تمتو قياما تتلاقي سنجدا تتلاقي عمل تطبيقي يا أخي طبق بالعمل طبق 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 سبحان الله العظيم أنت قدوة تيسو ما تيسرت لا تاجرا رابط اللي أجدمس أي دبي نياتا لقيتي أكا اتفتن أكا اتبافتن أكا اتبولن أكا اتئولن Akka itti qotatan, akka itti horatan, akka itti horan, akka itti bobbaafatan, akka itti galchan kana sirratti ilaallata. Harakaanni fi sakanaa kan kee kulliin da'wa. Yaa akhii, billaahi alayka, rabbii kan kee sodaadhu, rabbi sodaadhu. نرجع إلى الموضوع. Jarri rabbi hafuura isaanii urgeesse, shuhadaa'u Uhud, jabala Rumaataa biratti awwaalamte. Erga isaan awwaalamanii waggaa 50 gayan, lolaa wahii dhufe irra qabritti qajeelee qabrii baqayse. Waggaa 50 boodaan shuhadaa Uhudii tuuta gaafa Uhud qabsooyte qabrii baasan bootaa jijjiiruuf, ka waan amma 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 waraaname fakkaatu, ka dhiigni haarawaa, ka malkiin hin jijjiiramin, ka fooliin dhiiga sanii akka hafuura shittoo urgaa'u, achirraa yaasanii, ka mixii fi konfiilleen isan tuqii, waggaa 50tti qabrii bootaa jijjiiran. Kuni qabatama. Mooxa'iin dhaqaa laala, waan rijaalli achitti haasoyte dhaqaa laala, taariika ulamaa waan kana hojjetellee risaala jiraa keessa bu'aatii laala. Nama rabbii tahee rabbi isaa tahee rabbi nu haa taasisu. Hafuura keenya rabbi haa urgeessu. Gatii keenya rabbi ol haa fuudhu. Sharafa keenya rabbi gad hin buusin. آمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.